Rabbitu jaallate naaf fide jettanii fudhachuu qabdu jechuudha. Gizee hunda jireenya keessan keessatti rabbi nama koraa, rabbi akkana na godhaa, jireenya koo keessatti kana godhee naan tasaa ka'uu, naa toluu didee, yeroo baay'ee nama koraa cinqiidha jettanii jedhina. Kanaafuu seenaa gabaabduu tokkoon isin irratti isiniif himee isin gabaabsaa. Namni tokko jireenya isaa keessatti hin mokoramaa, hin mokoramuun fitnaan wanta inni hunduma jira jechuudha. Maaliif fitnaan sun immoo rabbi si jaallate, siif tolaadhaaf, si godhaara malee yookiin siin tolu waan siin tolle ittiin godhu jechuudha. Kanaafuu akkuma beekamu seenaa gabaabduu kana immoo yeroo isin itti uummata hunda keessan warreen jalatti argamtan sheer waliif gootanii uummata yeroo baay'ee waa tokko mokoree sammuu isaa yaadaan cinqee kun naa ta'uu dideere dheeraa yeroo baay'ee rabbiin komatee jireenya ofiitti taaree maal yookiin warra fuudhee jennaan ta'uu fidinnaan ergansi fuudhee jireenya kan koo badee ergansi fuudhee jireenya kan koo qottoon itti urgufame minaamin jedhee kan balaa buusu jira jechuudha. Shamarran illee yooman haara galfadhe ergan qeekee dhufe jireenyi qeekeetii qottoo yoo natti urgufe minaamin jettee galgala balaa buufte jechuudha. Kanaafuu wanta akkasii sun waan rabbi sii dabarse jechuudha. Kanaafuu seenaa gabaabduu ajaa'ibaa tokko kan baay'ee keessa kan koo nasitti jechuudha. Warra yaadaan yeroo baay'ee dhiphatanii waa tokko mokoranii waa tokko goonaan ta'uu fidinnaan ofitti aaranuuf akkuma beekamu seenaan kun niitii tokkotu jirti baay'ee ulfaa otuu karaa deemaa jirtu karaatti dadhabdee ho'a gubaa ajaa'ibaa keessa otuu deemaa jirtu dadhabdee muka tokko jala teessee jechuudha. Ulfaa bishaan waa tokko hin jiru baraa guddaa keessa otuu deemaa jirtu dhayxee muka tokko jala teessee qabbana wayii argattee otuu siin teessu bishaan mukarraa gadi coccobu wayii argattee coba bishaanii argattee yeroo isiin caammaa ofii baaftee coba bishaanii sana jala keewwattee dhuguudhaaf jettu amma simbirroon tokko isii waan baay'ee dadhabdee jirtuuf caammaa isiitti naa guuteerettee ala isiin dhayxee bishaanicha sana dhuguudhaaf jettu amma simbirroon tokko hawaarraa barreeftee dhuftee bishaanicha sana jalaa gad naqxee jechuudha. Ammas yeroo lammaffaatiif isuma achii coccobu sana jala caammaa isii keewwattee jechuudha. Ammas simbirroon dhuftee jalaa gad naqxee. Sadaffaa irratti ala isiin akkas cinqamtee jennaan simbirroon sun diddee dhuftee jalaa gad naqxu. Ala na dhagaa fudhattee simbirroo sana bakka isiin jirtutti rukuttee ajjeefte jechuudha. Simbirroon sun akkam nama okkortii akkamuma an bishaan dhuguu jennaan dhuftee na jalaa gad naqxee simbirroo sana dhagaa rukuttee ajjeefte jechuudha. Ala isiin simbirroo sana rukuttee ajjeeftee kaatee dhayxee simbirroo si duute sana lafatti fuutee akka ilaaltu gororichi sila achii gaaraa gadi coccobaa jiru sun summii bofaati jechuudha. Bofa mukarra taa'ee achii gadi gorora tufaa jirudha jechuudha. Rabbiin maal godhe jechuudha kanarratti sababa simbirattii sanaatiin lubbuu qaallittii kanaa hambise jechuudha. Otuu isiin bishaan jettee caammaasii guute sana otuu isiin bishaan jettee yeroo bishaan caammaasii sanatti guutu sana dhugdee jiraatte rabbiin maal godheef simbirroo sana sababa godhee fi lubbuu qaallittii ulfaa kana hambise jechuudha. Kanaafuu warri waan hin taaneen yaa rabbi maaliif nama qorta kana naa gochuu dideettanii rabbitti fattan sababa kana meemmee ilaalaa waan rabbiin lubbuu qaallittii kanaan hambiseen otuu simbirroo sana rabbiin sababa godhee jalaa gannaqsiisuu dhiisee summii bofaa sana kan mukarraa coccobaa jiru sana dhugdee lubbuu ofiislee mucaa garaa keessa jiru wajjiniin dhabaa turte jechuudha. Rabbiin waan siin tolu malee waan siin tolle sirratti hin qabu jechuudha. Fatanaa fakkeesseetuma kiriisii oolaa alhamdulillah jedhii. Yoo maaluyyuu ta'e rabbii kan keetti hin aarin rabbitti aaruu hin qabnu gammachuudhaan waan nu dhufu tokko fudhachuu qabna waan ta'eef sheer waliif godhi barumsa guddaa irraa baratee yaada keessattuu immoo warri bareechite yaadaan gidaarii rabbitti du'aayiin kunaan dhagahamu maaliif akkana na gootetti rabbiin ifatu kunoo rabbi kanaa sifattanaa jira sifattanaa. Kanaafuyyuu sheer waliif godhaa obboleewwan islaamaa obboleewwan kan sammuu kan kee ballistee tiingii gootee waa yaadu rabbii kan kee dhifatiin sheer waliif godhi isiniin jaalladha naaf galatoomaa hundi keessanuu bakka jirtanutti yaadaan ofiin cinqinaa firii taatii jiraadhaa jechuudha. Jireenya keessan keessatti yoo si firii taatanii gammachuudhaan waan rabbi sii dabarse fudhatte rabbi nu waan kairii malee sittiin qabu jechuudha isiniin jaalladha hundi keessanuu bakka jirtanutti. Nagaan keessan isiniif haa baay'atu. Sooma dhufaan jiruun illee rabbiin gammachuuf jaalalaan ittiin nu haa gahu jechuudha. Keessa keenya qulqulleeffannee jaalalaaf gammachuudhaan nama sooma kana kan wal mufachiisillee afootu waliif jedhee kan immoo nagaadhaan jirus immoo isa kaan walitti tolchee nagaarraa madaana dhufaaru jiru kanaan nu haa gahu isiniin jaalladha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maal jaa ergamaan rabbii nagayaa fi raahmanni rabbii guddaa isarratti haa jiraatu.
namtichan salaata isaa hunda boodaan ayata kana qara'ee bas isaa fi jannata jidduu du'a malee wanni biraa hin jirtu jaan. Dhiiroo ayaan isan ayata kami? Dhaggeeffadhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوذ حفظهما، وهو العلي العظيم. إن شاء الله تعالى نتلين ورا صلاة خيني هند بودان آيات تنكاري ورا إرجمان ربي جئسني وجين تهن وقدو وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أكم جرتن داوتوني خينيا في قرر داقي فتو تخينيا مرتينو أكا سما قوني خيسيني في دبراجرو غري نورو داتشي تراهي بغربين نجيان والدتنو دي بسيسيني جاتشا إذني ربيتين خنو الحمد لله نشيدا هاريا تنباتي رمضانا قبيسيتين إسين إيغا جرا إسيني ساوي في جالالان أكا نيغا جرتن أبدي.